hoggansii gurguddaan yeroo jiraatu lafa jiraatu hundumaatti maal godhu shaanxaa guddaa kana harkisaniitu dhufu kanaan beekamu. Shaanxaa kana keessatti macaafota jira. Sana baasanii isa kan argattaniittu macaafa qulqulluu isa qubee qaba argattaniittu steetatti biyyaa biyyatti akkasittiin jooranii waggaa baay'ee macaafa qulqulluu hiikuu duwwaatu hin ta'in inni hiikame inni maxxanfame kun akka inni nama bira ga'uuf nama gochaa turedha. Amma gaa an addana dhaabbadhee namni waa'ee Luba Tasgaraa isinitti himu kun waa'ee isaanii hammam beeka maalin isinitti hima. Sababiin isaa namoota gurguddaa isaanii wajjin umrii isaanii guutuu wajjin hojjetantu fuuldura keenya jira. Baay'een keessan isaan beektu. An ammamin isaan beeka. Bara 2005tti waan gurguddaa lamatu ta'e magaalaa Osloo waldaa keenya keessatti. Waldaan keenya luba waammatte. Akkasumas immoo torban lama tokko booda immoo torban lama fuuldura immoo lubni keenya kun qeerroo ture hin fuudha ture. Kanaaf sagantaa gurguddaa kana lamaan gaggeessuudhaaf lubni Tasgaraan dhufanii Oslootti wal agarre. Bara sana keessa lubni afaan Oromoo dubbatee tajaajila kennu Awurooppaa kana keessa isaan duwwaa turan. Oslootti namatu wal fuudha taanaan hin dhufa Awurooppilaanii isaanii kutatanii. Dargaggoota walitti hebbisuuf. Ijoollee cuubamantu Loondoniin jira taanaan achi dhaqanii ijoollee cuubu. Luba mudamu tokkotu Neezerlaandi keessa jira taanaan achi adeemu turani. Qophaa isaanii hojii kana hundumaa hojjetu turani. Sagantaan kun hin ta'e wanti nama dhibu garuu akka carraa ta'ee sagantaa kana lamaan gaggeessuudhaaf lubni Tasgaraan dhufanii mana keenya qubatani. Dubbiin sagalee Waaqayyoo keessummaa simachuu keessatti namootni durii tokko ergamoota Waaqayyoo iyyuu simataniiru jedhamti. Isuma nuu ta'e bara sana. Lubni Tasgaraan dhufanii yeroo nu bira qubatan isaanii wajjin walitti siqeenyaan yeroo jalqabaaf waliin haasuuf. Haasaan isaanii baay'ee namatti tola. Akkaataan isaan itti dubbii kana dubbatan waan isaan haasaan hundumtu keessa namaatti waan ta'uuf. Hunda caalaa macaafni qulqulluun kun attamitti nu bira akka ga'e. Eessaa ka'ee keessa ga'e chaaleenjii irra jiru. Isaan immoo maal gochaa akka turan maal irra akka jiran inni isaan nutti himan gaafa sana akka keessa kootiitti chaappeffame tokkotti natti dhaga'ame. Gaafa guyyaa sanaa kaasne Luba Tasgaraa wajjin walitti siqeenyaan waliin hojjechuu jalqabne. Waggaa 20 oliif waa'ee macaafa qulqulluu kanaas dhimmoota biraa irrattis walitti siqeenyaan waliin hojjenna turre. Akkasumas immoo miidiyaa irratti yeroo baay'ee mareedhaaf gaaffii garaagaraa dhimmooti tokko yeroo dhufan meesa kan attamitti ibsitu maal wayyanni kun wangeelaaf amantiin kun wangeelaaf eenyummaan keenya kun attamitti wal simata siyaasaaf amantiin keenya kun maal walirraa qaba dhimmoota garaagaraa kaasne isaan mariisisaa turre. Kana malee waggaa 4 fuuldura yookaan waggaa 5 fuuldura bara sanaa kaasee seenaa jireenya isaanii akka isaan ani beeka lubaa wanta isin keessa dabartan wanta isin hojjechaa jirtan kan garuu dhalootni dhufu seenaa keessan kana beekuu qabaati macaafa seenaa jireenya keessanii barreessaa kan jedhuun itti man ture. Mee turika yeroo isaa qabaaree humna isaa qabaaree jechaa turaniitu waggaa 2 har'aa nan murteessee jedhan. Isa booddee ani immoo carraan argadhe akkan isaaniin interview godhuuf seenaa jireenya isaanii ijoollummaatti kaasee hamma dullumaatti isa isaan keessa darban akkamitti akka guddatan isa booddee immoo maal akka isaan hojjetan amma maal keessa akka jiran sana hundumaa eeganuu taphachiisanii booda sun macaafatee maxxanfamee ba'e. Har'a isaaniif beekamtii laanna qofaa miti macaafni isaanii kunis gidduu keenyatti eebbifama. Macaafni kun kaleessa kan inni mana maxxansaatii ba'e afaan Ingiliffaasaa waggaa darbeedha kan inni biyya Jarmaniitti maxxanfamee namoota bira ga'ee inni kun garuu asitti maxxanfamee har'a namootas keessa jirtan koppii tokko fudhattanii akkasiin galtan nana mana. Egaa Luba Tasgaraa akkamittiin ibsinaa yeroo jedhnu nama ogummaa baay'ee qaban waan ta'eef kallattii tokko duwwaan ibsuun nama rakkisa. Kanaaf hunda dura Lubi Tasgaraan luba waldaa kiristaanaati. Lubni Tasgaraan hayyuu ogbarruuti. Macaafa baay'ee nama barreessedha. Lubni Tasgaraan falmaa mirga dhala namaati. Bara 2007 keessa dhaabbata mirga dhala namaa tiksu biyya Jarmanii keessatti hundeessuudhaan kanarratti nama gadi fageenyaan hojjetaa turanidha. Kana malees Lubni Tasgaraan hundeessaa waldootiiti, gaggeessaa waldaati, gorsaadhas. Hunda caalaa kan dhalootni kun ittiin isaan yaadatu garuu hiikaa macaafa qulqulluu keessatti hojii isaan hojjetanidha. Amma gaa wanti kun hundumtuu eessaa jalqabe yoo jenne mandara xinnoo kana keessatti jalqaba. Bara 1930 keessa
waan guddaa tokko ta'e mandara xinnoo kormee jedhamtu kana keessatti macaafa qulqulluutu mandara kana seene macaafa qulqulluu isa abbaan gammachiise bara 1899tti maxxansitu. Attamitti galee macaafni kun yoo jettanii mandara sana keessa namni barate baay'een iyyuu hin jiru. Nama tokkittiitu waa dubbisuu danda'a ture bara sana. Dargaggeessa Galataa jedhamu tokkotu macaafa kana koppii tokko fudhateetu mana isaatti galee dhaqee obboloota isaa, abbaa isaa, haadha isaa walitti qabeetu dubbisaaf ture. Warra Galataan dubbisuuf kana keessaa garuu obboleessi isaa inni quxisuun fedhii addaa agarsiise. Macaafa qulqulluu kana dhaggeeffachuu duwwaatu ta'e innis akka obboleessa isaa Galataa dubbisuu baruu barbaade. Kanaaf Galataan isa gargaaree macaafa qulqulluu dubbisuudhaaf akkasumas caafuu baratee inni sagalee isaa ol kaasee dubbisuu danda'e. Obboleessi Galataa inni quxisuun kun Tasgaraa Hirphoo jedhama. Luba keenya baga gammaddan mee harka keessa walitti rukutaa. Ijoollummaatti dubbiin sagalee Waaqayyoo keessa isaanii seene kun keessa isaanii keessatti hidda gadi buufateetu jireenya isaanii dhaale. Barumsaaf immoo dheebuu guddaa qabu waan ta'aniif maal godhan jalqaba barumsi iyyuu manni barumsaa iyyuu hin turre naannoo sana callee ayikaatti isa booddee mana barumsaa tokko baname waggaa 2 hin baratanii isa booda immoo najjoo deemanii gara hojii ajaa akkasii eega baratanii booda mandii dhaquudhaaf carraa argatan. Bara 1951 akka faranjii yookaanis immoo 44 akka lakkoofsa biyya kanaatti mandii dhaqanii barumsa waggaa 6 eega baratanii booda deebi'anii dhufaniitu immoo achuma kormee lafa keessaa ba'anitti tajaajila isaanii itti fufan. Baay'ee atuun turin carraa macaafa qulqulluu barachuutu najjootti jalqabe. Isa booda lubni Tasgaraaf namootni muraasni carraa kan argatanii adeeman. Najjoo mana barumsaa macaafa qulqulluu eenyuun fa'aa agartu laatas keessaati. Lubni Tasgaraan garannaan nama sadaffaadha. Eenyuu fa'aa beektu laatas keessaati. Namni dheeraan isaan gidduu dhaabbatu sun immoo luba guddinaa tumsaati. Luba guddinaa wajjin walitti dhufeenyi isaanii bara sana jalqabee isa booddee waan baay'ee waliin hojjetaniiru waan baay'ees waliin dabarsaniiru. Najjootti waggaa 2 eega baratanii booda barumsi isaanii Naqqamteetti akka inni itti fufu ta'e bara 1958tti lubni Tasgaraaf lubni guddinaafaa dabalatee namootni isaanii wajjin turan luboota warra marsaa lammataatiif eebbifaman ta'aniitu muudamanii ba'an. Atuu baay'een turiin lubni Tasgaraan baruma sana keessa gara kormee luba ta'aniitu ergaman. Waan nama dinqu najjoo dhaqanii waa xinnoo yeroo baratan deebi'anii dhufanii kormee immoo barsiisu. Yeroo luba ta'anii yeroo dhaqanii mandii kutaa 6ffaa baratan dhaqanii immoo deebi'anii kormeetti immoo warra amma sana baratiin barsiisu. Yeroo Naqqamteetti dhaqanii luba ta'an ammas kormeetti deebi'u. Waan isin dinqu Jarmanii iyyuu turan jechumatti deebi'an. Maqaan Waaqayyoo Gooftaa Maccaa kan eebbifame haa ta'u. Isa booddee hojii baay'ee hojjetanii as keessatti kan isin agartan luba Shanaa Naggaadee, luba Dafaa Jammuu akkasumas luba Olaanaa Lamuuti lubni Tasgaraan garanaan dhaabbatanii jiru. Waggaa tokko akka luba ta'anii tajaajilaniin immoo biyya Taanzaaniyaatti barumsaaf ergamaniitu achi bara 1959tti hamma 61tti barumsa macaafa qulqulluu baratanii 61tti eebbifamanii deebi'an. Isa deebi'an ammas lafuma duraan turan kormeetti deebi'an. Garuu kormee duwwaatuun ta'in waldaalee kiristaanaa hedduu irratti luba ta'anii gara waldaa 20 irratti luba ta'aniitu tajaajiluu itti fufan. Waggaa tokko hin turre yeroon Taanzaaniyaa turee jedhan lubni yeroo sana namootni biyya Ameerikaa dhufanii semisteera tokkoof nu barsiisanii deebi'u. Namootni biyya Ingilizii akkuma kanaa dhufanii nu barsiisanii deebi'u. Warri Jarmanii sin dhufu biyya garaagaraadhaa dhufu jedhan. Yeroo sana inni Jarmanii dhufe ati sammuun kee banamaadha. Barumsa fudhachuu danda'a. Kanaaf Jarmaniin yoo baratte si wayyaa, Jarmaniin dhuftee yoo baratte si wayyattiin jedhu turan. Warri Ingiliziis akkasuma jedhu, warri Ameerikaas akkasuma naan jedhu turan jedhan. Deebi'anii waggaa tokko eega baratanii booda garuu biyya Jarmanii barumsaaf dhaqan. Achi waggaa 3 kan deeman yoo ta'e bara 1962 hamma 70tti waggaa 8 ol biyya Jarmaniitti barumsa isaanii baratan. Yeroo biyya Jarmanii turan sila luba Tasgaraa kallattii baay'eedhaan ibsina jedheen waa 5 isinitti. Wantan isinitti himiin irra darbe tokko lubni Tasgaraan
muuziishiyaanii ta'uu isaaniiti. Beektuu laata kana? Footoon isin garanaan agartan kun Mission Seminary Hermansburg jiru baandii sana keessatti yeroo isaan trampeetii taphatan ture. Eegan biyyatti deebi'e illee taphataan tureedhani. Maqaan Waaqayyo Gooftaa Macaa kan eebbifame haa ta'u. Kennaan isaanii taalantiin isaanii baay'eedha. Faarfattoota. Biyya Jarmaniitti barumsa isaanii xumuranii yeroo deebi'uuf jedhan wanta tokkotu ta'e. Intala biyya Jarmanii tokko wajjin wal jaallatan. Haa ta'u iyyuu malee jaallatanii achumatti isa waamamaniif immoo dhiisanii hin hafne. Kana naa qaba yeroo hundumaa lafa waamicha isaanii lafa waldaan isaa waamte hankaakanii hin beekan. Booda jaalala isaanii laphee isaaniitti fudhataniitu gara boojjii dhufanii pirezidaantii siinodii dhihaa ta'anii wal qunnamuu jalqabanii xalayaadhaanii isa booddee dhufaniitu almuut tasgaraa tuumaat jedhamu maqaan isaanii haadha ijoollee isaaniiti wal baranii dhufanii eega biyya laalanii jedhanii booda kottu gara Jarmanii wajjin dhannaattiin jedhan miti. Yaada bara sana keessa isaan Jarmaniin jiraatu lubni tasgaraan garuu boojjiin turani. Karaa dhumti gaashaa bishaan dhumti dhugaatii qulqulluun iyyuu hin jiru ture. An dhufee hojii taddanatti hojjettu si wajjiniin hojjedha jedhanii qalabatii godhatanii ol deebi'anii isa booddee Jarmaniin naqanii Hermansburgitti waliin cidha gaa'ilaa dhaabbatan. Har'a waggaa 52 ijoollee lama horanii ammayyuu wajjiniin jireenya Waaqayyo isaanii kenne jiraataa jiru. Meerka walitti rukutaa. Lubni tasgaraan akka deebi'anii booda bara 1971tti pirezidaantii siinodii dhihaa ta'an. Bara sana keessa hojiin waldaa kiristaanaa akka sammaan turre baay'ee rakkisaa ture. Garuu haaluma sana keessatti hojii guddaa baay'ee hojjetanii raawwataniiru. Isaan keessaa tokko caasaa waldaatti dhaabuu, dipaartimentii garaagaraa dhaabuu ture. Anaaf lubni guddinaa wanta nuun bara sana keessa hojjenne hamma yawwanaatti waldaan kiristaanaa makaana Yesuus ittiin gargaaramaa jirtedhanii lubni afaan isaaniitiin natti himaniiru. Kana malee hojii isaan hojjetan baay'een akka moodeliitti fudhatame biyyoota Afrikaa baay'ee keessatti akka fakkeenyaatti hojiirra ooleera. Fakkeenyaaf bara isaan pirezidaantii siinodii ta'anii dhufan namni tokko haadha manaa 2-3 qaba ture. Wangeelli keenya immoo haadha manaa tokkoof abbaa manaa tokko eeyyamame ture. Amma gaa namoota akkasitti dhufan kanaa waldaadhaa ariinamoo wal fuudhaa jennamoo maal goonan ni jedhu biyya keenya qofaatu hin ta'in biyya Afrikaa baay'ee keessatti waan rakkisaa ture. Furmaata lubni tasgaraafaa fidan garuu baay'ee waan nama dinqudha. Namoota maatii ta'anii dhufan abbaan manaa tokko haadha manaa 2-3 qabaatu yoo wangeelatti amanee dhufe maatii hin diignu akkuma jiranitti waldaa keessa turan. Warri sichii garuu gaarii goonee barsiisna namni tokko haadha manaa tokko fuudheedhan. Kun furmaata gaarii jedhanii biyyoota Afrikaa baay'ee keessatti furmaata ta'ee ittiin hojjetameera. Hojii guddaan lubni tasgaraan bara pirezidaantii turan hojjetan inni guddaan garuu waa'ee hiika macaafa qulqulluuti. Bara sana keessa amantootni hin baay'atan, waldaan hin babal'ate. Haa ta'u iyyuu malee macaafni qulqulluun hin turre. Macaafni qulqulluun inni abbaan gammachiis hiike dhowwamee ture. Akka lakkoofsa faranjii bara 1941 kaase seeraan macaafni qulqulluun akka biyya keessa hin galle macaafni qulqulluun afaan Oromoo akka biyya keessa hin galle dhowwamee ture. Kanaaf amantootni macaafa qulqulluu malee taa'u. Afaan isaan hubatanii macaafni qulqulluun hin jiru. Kunatti fufuu hin qabu waan barbaade haa ta'u. Kanaaf hiikni haaraan nu barbaachisa jedhanii siinodii keessatti murtoo guddaa fudhatan. Isa booddee gartuu hiiktota macaafa qulqulluu tokko hundeessanii. Isaan kana keessa Luba Manfred Zaak nama biyya Jarmanii afaan Oromoo gaarii godhanii namni haasa'an isatti dabalatee afaan Giriikii, afaan Laatiinii, afaan Hibruu nama beekan isaan tiim liidarii ta'anii achi keessatti tajaajilan. Itti fufee luba gobbuu bongaye ammallee lubbuun kan hin jirre lubni Manfredis akkuma kana waggaa 3 fuuldura lubbuun isaanii darbe. Isaan kunis luba waldaa kiristaanaa kan turan gaarii godhanii afaanota baay'ee kan danda'an tiimii kana keessaa ta'e. Namni inni sadaffaan obbo Toofloos Qanaa turan. Isaanis hojjetaa waldaa kiristaanaa kan turan afaan Ingilizii fi afaan Oromoo akkasumas afaan Amaariffaa gaarii godhanii nama danda'an. Ammallee lubbuun jiru tarii obbo Toofloos as keessa jiru laata? Hin beeku tarii jiraachuu danda'u.
atti fufee luba jabeessaa moggaasaa namni jedhaman as keessatti fo'amanii hiika macaafa qulqulluu kana keessatti hirmaatan. Atuu baay'een turiin garuu balaa konkolaataatiin lubbuun isaanii dabarte. Adda Baabuluush Daaqaa tarii as keessa jiru ammallee lubbuun jiru. Isaan immoo taayipistii turan bara sana keessa. Macaafa qulqulluu hamma naga'u kan waggaa 18f atuu waan tokko nuufin quba isaaniitiin barreessaa turan. Lubni Tasgaraan waa'ee isaanii yeroo hundumaa kaasu. Baabuluush Daaqaa jirtii laata waa gochuufiin nurra jiraata beekamtii tokko kennuufiin nurra jiraata jedhanii akkasitti kaasu turani. As keessa yoo jiraattaniif Waaqayyo gooftaan macaas naa eebbisu adda Baabuluush. Bara 1980 keessa lubmaan Fireedatti fufuu hin dandeenye haalli biyya keenya keessaa baay'ee rakkisaa waan ta'eef yeroo isaan gara biyya Jarmanii dhaqan warri manaa Luba Tasgaraa adda Almuu Tasgaraa hojii kana ofii isaanii keessa lixanii iddoo isaanii bu'anii hojii kana jalqaban. Hojii dadhabsiisaan yeroo hammaataa ture kana keessatti lubni Tasgaraan gaggeessuudhaanis duukaa bu'anii hiikuudhaanis waliin ta'uudhaan hojii kana waggaa 18f duukaa dhamaan. Isa booddee bara 1992tti hojiin kun xumurame macaafni qulqulluun qubee Gi'iziitiin maxxanfame ba'e. Waan nama dhibu garuu atuu baay'een turiin qubeetu labsame biyya keenya keessatti. Inni immoo waan barichi barbaade gara biraa tokko ta'e. Akkuma 75tti hiika haaraa hojjechuun waan barri gaafate tokko akkuma ture amma immoo qubeetti dabarsuun hojii gara biraa ta'e. Bara sana keessa nama baay'eetu sirrii godhee qubee kana barreessa miti beekayyuu miti hojii ulfaataa kana lubi Tasgaraan ofitti fudhatanii biyya Jarmanii biyya baqaan keessa jiraatan keessatti hojii kana itti fufan. Luba Heeninguuzaar nama jedhaman ammallee lubbuun jiru nama biyya Jarmanii wajjin wal gargaaranii hojiin kun bara 1997tti xumuramee macaafni qulqulluu nuti amma of harkaatii qabnu qubeedhaan maxxanfameetu ba'e. Lubni Tasgaraan kana gochuu isaaniitiin dhaloota ammaa duwwaatu hin ta'in dhaloota sichi dhufuun illee akka abbaa walumaa guddaatti nama lakkaa'amudha. Amma immoo barri waan gaafatu waan gara biraatu dhufe. Qubeen dhufeera. Hiiki haaraanis darbeera. Amma immoo bara 1900 fi bara 2007 sagalfaa keessi immoo yeroo itti namootni waraqatarraatii dubbisuu dhiisaniitu waa dubbisuudhaaf macaafa qulqulluu dubbisuudhaaf bilbila isaanii yeroo isaanitti ilaallatantu dhufe itti fayyadamantu dhufe. Booda yeroo sana na yaadadha bara 2012tti biyya keenya keessatti macaafa qulqulluu appilikeeshinii macaafa qulqulluu afaanota baay'eetiin jira afaan Oromoon hin jiru. Biyya ambaa keessa afaanota hundumaatiin jira ture bara sana keessa. Macaafa qulqulluu afaan Oromootiin appilikeeshinii barbaanneedha. Yeroo sana ture yeroon kan luba Tasgaraatti siqee luba ilaa kunoo amma wanti jiru dijitaalii ta'eera. Namni waa dubbisuudhaaf qubee maanni smartfoonii isaatti fayyadama. Nuti garuu kan hin qabnu jechuun nurra jiraata jennaan maaltu barbaachisa kana gochuuf jedhan. Lubni Tasgaraan yeroo hundumaa sammuun isaanii geeddarumsaaf waan haaraa dhufuuf banamaadha. Banamaa duwwaatuun waan danda'aniin bira dhaabbatanii deeggaruudhaaf baay'ee nama of kennuudha. Booda ani kan natti fakkaate isaan qubeetti hiikaniiru waan ta'eef macaafa qulqulluu kana dijitaal koppii isaa kompiitara isaanii keessaati hin qabaatu jedheen akkasitti yaadaa ture. Garuu isaan waan hojjetanii dhaabbata tokkoof kennanii turan. Dhaabbata dhimma kana hordofuuf. Qunnamnee ol jennee gad jennee garuu argachuu hin dandeenye. Dhumarratti kan goone macaafa qulqulluu isa waraqatarratti barreeffame kana gara dijitaalaatti geeddaruu ture. Hojii ulfaataa hojii yeroo dheeraa nu fudhate ture. Garuu sana raawwannee bara 2012tti appilikeeshinii macaafa qulqulluu afaan Oromoo kan smartfoonii hojjenneetu baasne jechuudha. Sana duwwaatu hin ta'in digital koppiin sun macaafni qulqulluun inni soft koppiin jiru namoota develop gochuu danda'an akka isaan aksesiisaa qabaatanii macaafa qulqulluu vershinii garaagaraallee appilikeeshinii garaagaraa macaafa smartfoonii irratti hojjetaniif isallee carraa laannee fi sun macaafni qulqulluun keenya akka inni smartfoonii irratti nuu galu godhe jechuudha. Sun egaa waggaa bara 2012tti ture amma garuu yeroon isaa wajjin kana deemu macaafa qulqulluu isa lubni Tasgaraan faa barreessan isa qubee sana duwwaatu hin ta'in isa abbaan gammachiis bara 1899tti barreesse sana kunoo dijitaalessinee akka kanatti appilikeeshiniin isaa smartfooniidhaaf ready ta'ee jira jechuudha. Kanaaf namooti barbaadan
kanas kaanii gootanii ammuma daawunlood godhachuu dandeessu hin qabdan yoo ta'e wanni Saharaa kana appilikeeshinii Saharaa inni garanaan jiru silkii androidii fi inni garasii immoo warra iPhone fayyadamtaniif kun barana kan hojjetame appilikeeshinii haaraa si'a ta'u macaafota baay'ee of keessaatii qaba afaanota baay'eetiin macaafa barbaaddanatti dabaltanii dubbisuu dandeessu kana malees macaafa faarfannaa galata waaqayyoo asumarraatii argachuu dandeessu isaanis treasury guddaa sabni keenya eeggachuu qabudha bara onosmos feekaase kan walitti kuufamaa fooyya'aa dhufedha isallee appilikeeshinii kanarraatii argattu jechuudha yoo iskaaniin godhanne ta'erran isinii deebi'a Lubni Tasgaraanii tajaajilli isaanii waldaa kiristaanaa keessatti qofaa kan daanga'e miti. Sabni keenya inni amanaanis inni namannis kan inni irraa tajaajilamu hojii gurguddaa hojjetaniiru. Keessumaa ogbarruu Oromootiif gumaacha isaan taasisan baay'ee guddaadha. Lubni Tasgaraan yoo lakkaa'ame macaafota gara 20tti siqan afaan Oromoo, afaan Ingilizii fi afaan Jarmaniin barreessaniiru. Hunda caalaa garuu aadaaf afaan irratti kan xiyyeeffatan macaafota danuu barreessanii jiru. Haasaa Oromoo kan jedhu, kuusaa maqaa Oromoo kan jedhu, kuusaa geerarsaafaa kan jedhutu jira. Anas tokko lubaan gaafadhe, lubaa isinoo lubaa macaafa geerarsaa maaliif barreessitaniin jedhu. Honestly mateen waan natti dhaga'ame isaan gaafadhe. Deebii isaan naa kennanii ilaa wanni kanarra jira qola macaafa isaanii tokkorra jira haasaa Oromoo keessa mammaaksa Oromoo keessa geerarsaa waan Oromoon dubbatu keessaa filosoofii jiraadha beekumsa jiraadha ogummaa jiraadha isa gannee jennaanii wantooti kun ogummaan ittiin gargaaramnu preserving goonu taanaan waan baay'ee abaa deemnaa jecha jedhuun naa deebisan Egaa lubni Tasgaraan inni nama isinitti gabaabaatti dubbadhee gumaacha isaan ogbarruudhaaf godhanii kana malees immoo lubni Tasgaraa waldoota dhaabuuf jajjabeessuu akkasumas gorsuu keessatti ga'een isaanii baay'ee guddaadha. Bara 1958 akkuma sila isinitti hime hormeetti luba ta'aniitu waggaa 24 ta'anii jalqaban. Isa booddee bara 61 hamma 62 luba waldaa kormeef sibuu kubbaraa ta'an jedha seenaan isaanii. 71 hamma 81 immoo pirezidaantii Sinoodee akka isaan ture hundumti keessan beektu. Isa booda yeroo biyya Jarmanii dhaqan cal jedhanii mataa'anii jireenya isaanii ittiin fufne. Achis dhaqanii waldaa kiristaanaa dhaabuutti fufan. Keessumaa biyya Awurooppaa keessatti inni isaan godhan seenaa keessatti isa jalqabaati. Waldaa afaan Oromoo dubbattu biyya Awurooppaa keessatti kan dhaabe luba Tasgaraa fa'ii jalqaba. Mee harka keessanii ulfina Waaqayyoo jedhaa walitti buusa. Bara 1988tti biyya Jarmaniitti eega isaan afaan waldaa afaan Oromoo dhaabanii booda ture Oslootti, Londonitti, Muunikitti, Neezerlaanditti, Stookholm fa'itti magaalota hundumaa kana keessatti kan waldaan dhaabbatte. Waldoota dhaabbatan kan ammoo biratti argamee jajjabeessee kan dhaabaa ture luba Tasgaraa. Sana duwwaatum ta'een yeroo isaan luba barbaadan kan dhaqee muduuf yeroo isaan immoo konfliktii tokko qabaatan kan dhaqee hiiku akkas isaanuma turan. Bara 1998tti waldaan tokkummaa waldootii Oromoo warra Hongeelaa addunyaa yeroo inni Ameerikaatti dhaabbate warra dhaaban keessaatii tokko turan. Warra seerattiin bulmaataa sana tumanii waliin waldaan sun akka tokkummaan sun akka inni dhaabbatu godhan keessaa nama tokko kana duwwaatuun ta'inis pirezidaantii isa jalqabaa ta'anii tajaajilaniiru. Akkuma kana bara 2010ttis yeroo tokkummaa waldootii Oromoo warra Hongeelaa Awurooppaa dhaabbate isaan warra dhaaban keessaa tokko turanii gorsaa keenya isa olaanaa ta'anii hamma ammaatti illee nu tajaajilaa jiru. Sana duwwaa miti bara 2005tti dhaabbata mirga dhala namaa tiksu biyya Jarmaniitti dhaabuudhaan mirgi saba keenyaa akka inni tikfamu namootni mirgi seerratti jallate kan mirgi isaanii tuqame akka inni kabajamuuf nama hojii baay'ee hojjetanidha. Sana duwwaa miti waldaa macaafa qulqulluu Oromoo kanarra sagantaa kana geggeesse dhaabuu keessatti ga'ee ol aanaa qabu. Oobis firii dhamaatii bara dheeraa luba Dr. Tasgaraa Hirphooti jechuu dandeenya. Hundeeffama Oobis keessatti qoodni isaanii akkuma isinitti hime olaanaadha. Erga Oobis dhaabbatee kaasee hanga har'aatti gorsaa olaanaa dhaabbata kanaa ta'anii nu tajaajilaa jiru.
kana ofumaatii gorsaa jedhamanii taawwatuun ta'e yeroodhaa gara yerootti yaada burqisiisu waan ta'aa jiru hin to'atu nu gorsu isa kana godhaa isa kana hin godhiina jedhaniitu akkasittiin nama hojii guddaan mallee hojjetaa jiranidha. Egaa an muraasa kan inni isinitti hime yeroon naa kennames baay'ee heertuudha. Kanaaf kana caalaa dubbachuu yeroo kanallee qabachuu hin danda'u garuu seenaa luba tasgaraa hirphoo bal'inaan dubbisuu barbaaddan koppii macaafa kanaa akkasiin qabaatan isin jajjabeessa. Lubni tasgaraan har'a umriin isaanii waggaa 92 garuu hojiin isaanii isa macaafa Iyyaasuu 14:11 irratti barreeffamee jiru sana nu yaadachiisa. An ammayyuu akkuma gaafa Museen na erge sana cimaadha. Ciminatti lolatti gadi ba'ee ol galuuttis akkuma durii isanaa an cimaadha jedhan. Isa yaada isaanii yaadaan cimoo ta'uu isaanii kana kan agarsiisu wanti tokko biyya Jarmaniitii isin arguuf hojii Waaqayyo isin gidduutti hojjete kana dhufanii isinii wajjin galateeffachuuf akkasitti umrii isaanii kanatti dhufuu isaaniiti. Mee Waaqayyoof galata guddaa galcha. Egaa luba tasgaraa hirphoof umrii dheeraaf fayyaa guutuun isinii hawwa lubaa. Obii sagantaa bareedaa seena qabeessa akkasii waan qopheessitaniif Waaqayyo gooftaan machaa sinaa eebbisu eebbifamaan jedha waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Haleluuyaa haleluuyaa ilillee guddaa Waaqayyo gooftaa keenyaaf galateeffadhaa galateeffadhaa galateeffadhaa.